Aqaa'idaa Khawarijarraa waa 9. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Rabbi shrah lii sadrii wa yassir lii amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Aqiidaa Al-Khawaarij, firqaa awwala Islaamummaa keessatti argamte, firqaa Khawaarijaa. Jarri sun aqiidaan jaraa waa hedduutu jirti. Irraa xiqqoo isiniifan dubbadha. Sanarraa tokkoffaa irratti firqaan Khawaarijaa wanni isiin ittiin beekamtu takfiiru sahaabaa, garii sahaabaa, takfiiru ba'adi sahaabaa, takfiiru ba'adi sahaabaa, garii sahaabaa kafarsiisuu. Aliyyi ibnu Abii Xaalib faa, Uthmaan faa warra ajjeese, ka Mu'aawiyaa faa jara kanaan kaafira jedhu. Uthmaan kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam harka ofii irraa bakka buusanii mubaaya'aa galan, haadhihi yadu Uthmaan jedhanii ofii irraa bakka bu'an. Warra asharu mubasharaa, warra Rasuulli warra jannataati jedhee gammachiise sana, jarri warra ibiddaati jedhu, warra jahannama galuudhaa jedhanii kafarsiisu jechuudha. Warra lola Jamal irratti hirmaate gaafasiillee ni kafarsiisu. Lammaffaa irratti takfiiruu ahlil macaasii, muslimtootuma ta'ee warra ma'asiyaa gurguddaa hojjetu, badii shirkii hin taane hojjetu, warra kanaanis kaafiraa jedhu. Irratti bahanii seefiidhaan loluu halaala godhu. Seefiidhaan lolanii ajjeesuun halaalaa jedhu. Akkuma kanallee qabeenya jaraa irkaa fudhachuun halaalaa jedhu. Irkaa booji'anii fudhachuun halaalaa jedhu. Jarri gaafa du'an khaaliduuna mukhalladuuna finnaar, ibidda jahannam keessa akkuma warra shirkii hojjeteetti achi keessatti dawwamanii taa'u jedhe. Kun faallaa Qur'aanaaf hadiisaati. Rabbi maal jedha? Inna Allaaha laa yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa' jedha. Shirkii duwwaadha kan Rabbi hin dhiifne, waan sanaa gadii abbaa fedheef Rabbiin ni dhiisa jedha. Sadaffaan aqiidaa khawaarijaa irraa al-khuruuju alal wulaat, warra mootummaa kanarratti bahanii loluu. Mootummaa irratti bahanii mootummaadhaan loluu. Murtee maalii murteessaa jirta jedhanii mootummaa irratti bahanii lolu. Mootummaadhaan buluu Rasuulan nu ajaje sallallahu alaihi wassallam. Waan jarri diinii keenya irraa nun dhowwiniin, waan jarri amantaa kan keenya geggeessuu irraa nu dhowwiniin mootummaadhaan bullee ni jiraanna. Afraffaan aqiidaa khawaarijaadha. Inkaaru shafaa'a li ahlil ma'aasi. Rasuulli guyyaa qiyaamaa sallallahu alaihi wasallam warra badii gurguddaa hojjeteef, warra badii qabuuf shafa'aa dhaabbachuu hin danda'u gonkumaa jedhu. Shafa'aan hin dhaabbatamtu warra badiitiifi jedhu. Kanumti shafa'aan dhaabbatamuufuu jaraafi. Shafa'aa warra ma'asiyaa Rasuullis ni dhaabbata, warri mu'mintootaas ni dhaabbatani, malaayikaan illee ni dhaabbatu. Sharxii sadi guuttachuu, sharxii guuttatee yoo jedhe shafa'aan sun hinuma dhaabbatama. Nuti ni amanna, Rasuulli ni araarsa jechuutti sallallahu aleyhi wassallam. Jarri ni mormu. Aqiidaa Khawaarijaa irraa ammas kathratul ibaadati wa qillatul ilm. Ibaadaa heddummeessuu, beekumsi xiqqoodha waliin. Ibaadaan jaraadhaa daangaa darba. Rasuulli sallallahu aleyhi wassallam maal jedhan? Salaata keessan, sooma keessan kan jaraa biratti yoo ilaaltan hin xiqqeeffattanii jedhe. Jarri warra Qur'aana sirriitti qara'u laa yujaawizu hanaajirahum, kokkee jaraa immoo gadi hin darbitu jedhe wanni jarri qara'an. Asumaa olitti. Kun maalitti akeeka? Ilmii hin qabanu, beekumsi osoma hin jir, beekumsaan maletti wallaalumaan ibaadaa heddummeessu, daangaa darbanii hojjetu. Warra yeroo zamana Nabiyyii sallallahu aleyhi wassallam murtee Rasuulaa tuffataa ture. Murtee kanaan adliin hin fedhamne jedhee Rasuula harkaa sallallahu aleyhi wassallam murtee isaan murteessan didee ture. Jarri akkasii khawaarijaa. Waan Islaamummaa hadhan jammarre jarri durumaan Rasuula harkattuu qabaa turan sallallahu aleyhi wassallam. Aqiidaa khawaarijaa irraa Inni jahaffaan jamaa'aa, salaata jamaa'aa dhiisuu. Salaata jamaa'aa muslimaa waliin hin salaatanu. Bootaa muslimni itti salaatu irraa ni baqatanii. Bootaa muslimni itti salaatu muslimatti hidhatanii hin salaatanu. Salaata jamaa'aa irraa baqatu. Mana ofiitti salaatu, yoo argatan qobaatti ijaarratu yookaan mana ofiitti salaatu. Maaliif? Warra sanaan kaafira jedhu. Aqiidaa Khawaarijaa irraa inni torbaffaan ulamaa muslimaatiin kaafira jechuu. Ulamaa'iin muslimaa kaafiraa jedhu. Xaaguutaa jedhaniin. Maaliif? Man lam yukaffiril kaafira fahuwa kaafir jedhu. Nam tokko badii dilii tokko yoo ma'asiyaa hojjete kaafira jedhu silaa. Ulamaa'iin Muslimaa warra hukmii kufrii fudhachuu danda'e malee warra kaaniin akkuma kanaan kaafira hin jedhanu akka jiraatti. Isa kana laalanii jarri ulamaa kun ofii jaraatiif warra kanaan kaafira jedhaa hin jiranu, jarrinuu kaafiraa jedhu. Namni kaafiraan kaafira hin jenne kaafira ofumaa isaatiifuu jedhanii ulamaa'ii Muslimaa warra Rabbiin booda isaatii fi booda malaa'ikaatii ragaa dhaabbate, shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa wal malaa'ikatu wa ulul ilm jedhee warra Rabbiin dubbate, warra kanaan illee kaafira jedhu. Aqaayidaa khawaarijaa irraa inni saddeettaffaan mukhaalafatu ba'dil hadiis, hadiisa garii faallessuu. Hadiisa waahii warra kabaa'iraa kana dubbatu hadiisa hedduu osoma inni mutawaatira ta'uu hadiisa akkasii hin fudhatan. Maaliif? Zaahira Qur'aana faallesse jedhu. Hadiisa hedduu sahiiha mutawaatira kan ta'e hin fudhatan. Hadiisa akkasii didu. Keessaa hammas warra murtee shari'aa faallessu jara akkasiitiin kaafira jedhanii irratti bahu murteeffachuun hin ta'u. Irratti bahanii waraana harbii dhaabu. Ragaan jaraa waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika humul kaafiruun. Warra kafaran jedhe. Kufriin bakka hedduutti Qur'aana keessattis dubbatamee jira, hadiisa keessattis dubbatamee jira. Ma'anaan kufriidhaa ma'anaa tokkichaaf hin dhufu, ma'anaa hedduudhaaf dhufa. Ma'anaa kufriirraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mu'mina ajjeesuun kufriidha, arrabsuun immoo faasiqummaadha jedhe. Suuraa Qur'aana keessatti immoo wa in xaa'ifataani minal mu'miniina iqtataluu fa aslihuu baynahumaa minal mu'miniina jedhe. Xaa'ifaan lama yoo mu'mintoota irraa wal lolan gidduu jaraa walitti tolchaa jedhe. Tuma jarri wal lolanuu isa silaa namni wal lolee kaafira jedhe. Kaafirummaan kun asitti ma'anaan isaa maal? Khuruujun anil millaadha moo kufran duuna kufriidha? Osoo waan khuruujun anil millaa ta'e, islaamummaa irraa bahuu osoo ta'eeti, wa in xaa'ifataani minal mu'miniina hin jedhu Rabbiin. Xaa'ifaan lama, qoodaan lama mu'mintoota irraa yoo wal lolan gidduu jaraa walitti tolchaa jedhe. Namni wal lole, mu'minumti wal lolellee muslima mu'mina ni jedhama jechuu fudhanna. Kufriin isaa kufrii isa dhiiga isaa buusuun halaala ta'uu miti jechuudha. Kanaaf aqaa'idaa khawaarijaa irraa waa sagal gabaabsee isiniif dubbadheen jira. Nama fayyadamu Rabbi naa godhu. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.